الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أبلي وانتين خبجمتو ردرسين كينك المغبني متى دورين إساء لا إله إلا الله جد لا إله إلا الله جدشون رب ملي رب براهن جرو رب ملي قبر ما ان دنيا تنرهن جرو namni ani hingabbarama jedhee yaadu hunduu qeebaltii yookaan hoo fudhatama hin qabu. Kana fakkaatuudhaan laa ilaaha illallah jechuun hiikkaa lama qabdi. Jechi duraa kun gumattuu wanni takka rabbiin malee wanni gabbaramu akka hin jirre nu ibsiti. Muka tahe, dhagaa tahe, nama tahe, malaa'ika tahe, innumaahu tahe, dunyaa tanarratti wanni mallaqu wanni gabbaramu takkas hin jiruu jechaa nu ibsiti. Jechi lamuu ammoo faallaasanii ta duraa maal jedhamti? Dhabamsiistuu yookaahu wanti gabbaramu takkas akka hin jirre ta ibsituu taati. Ta lammataa hoo erga waan dura dhabamsiifte saniiti rabbiin keenna kophatti addatti gabbaramuu haqa godhata. Illallah rabbi malee jechaa qabdi. Rabbi malee yeroo jennu wanti rabbi malee jiru hamma fedhes baay'attu dunyaa tanarratti gabbaramuu haqa godhattu. Rabbiin keenna kophaa isaatti gabbaramuu haqa godhata. Egaahu hamma fedhes baay'attu wanti gabbaramu yeroodhaa yerootti bakkarraa bakka takkatti ka rabbi malee jirtu hunduu fudhatama hin qabdu. Eenyu akkas jedhi? Rabbii keennatu jecha laa ilaaha illallah jedhu keessatti akka irraa barannu nu barsiise. Kanaaf rabbiin keennammoo wanta silaa hin gabbaramti jedhamee yaada hundarraayyuu isa tokkocha qofatuyyuu gabbartii haqa godhata. Nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergamaa rabbii keennaati. Gabricha rabbiiti. Gabrummaa rabbii isaan uume akka gabricha isaa tahe innis ibsee jira. Rabbiin keennallee akka nabiyyi Muhammad ergannoo isaa tahe nu barsiisee jira. Kanaaf jechi kun lamaan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah akka kaayyoo takkaatti qabanne. Kaayyoo takkaatti qabachuun arkaana islaamaa shanarraa inni duraa ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Jechi duraa wayi jecha kana ta'u tan biraa afran bakka tokkotti yoo dhiifne jarri duraatun maal nuu kennanii gabbaramaan rabbi malee hin jiru jechuun onni teenya keessatti waan qaban jechaan waan itti seenan. Arkaana islaamaarraa bantuun jechaa bantuun islaamummaadhaa laa ilaaha illallah jechuun rabbi malee gabbaramaan biraa hin jiru namni rabbi malee gabbaramaan biraa hin jiru jechuu itti hin amanin yookaan hin dhugo'omsin afaanin jedhee ka waan biroo wajjin oofuu barbaadu laa ilaaha illallahan isaan wajjin deemuu hin dandeenye. Laa ilaaha illallahan ka barbaachiftu erga afaanin jedhuu qofa hin tahin afaanin qofa jecha osoo hin tahinitti isa malee rabbiin biraa hin jiru jennee onnee teenya keessatti qabsiifannee ergasiis hujiinis mirkaneessuu qabna. Gabbaramaan rabbi malee hin jiru. Rabbiin keenna immoo ka gabbartii haqa godhatu adda isaatti. Rabbiin keenna ilma hin qabu. Wanta biraa ta'e itti hirkisuun maaltu takka illee hin qabu. Rabbiin keenna hiriyyaa ittiin mari'atu hin qabu. Rabbiin keenna waan silaa yaadamu hundarraayyuu qulqulluudha. Qulqullummaan rabbii keenna adda hojjeta. Adda waan hundaahu hojjechuu danda'a. Adda waan hundaahu argamsiisuu danda'a rabbiin keenna. Akka uumaa keenna adda nu argamsiisetti waan jiru guutuu adda isaa dhabamsiisuu danda'a rabbiin keenna subhaanahu wa ta'ala. Jechoota duraa kana keessatti amantiin kamuu laa ilaaha illallah osoo hin jedhin duratti gara islaamummaatti seenuu hin dandeenye. Islaamummaatti seenuu jechuun jecha kanarraa qabsiifama. Namni jecha kana sirnarran oolchin yookaan mata duree isaa godhatee itti amanee onnee isaa keessatti qabsiifatee tokkochummaa rabbii hin mirkaneessin islaamummaa keessa seenuu hin danda'u. Namni laa ilaaha illallah hin mirkaneessin islaamummaa keessa seenuu hin danda'u. Osoo jennuhu shanan keessaa ruknii tokko manni tokko yoo ruknii shananitti dhaabate rukniin tokko yoo keessaa diigame mana taha hin ta'u hin jiga. Kanaafuu islaamummaan yoo laa ilaaha illallah
jecha kana ka onne ke na ke sa qabsi fanne gadi hin da bintati afanin jinni harka wan bira hojechu yokahu afanin la ilaha illallah jinni uso yamnu hojibra kan nurrahim barbadamni yokan argam sifnu tane amantin kenna islamum mantenna hin argamtu kana kan nubarsisan nabiy muhammad sallallahu alaihi wasallam yaro islamum mati ummata islama yaman nama la ilaha illallah jinni duga duga umsi akka inni islamum masini harka ibban ibati isaf duga umsan nama oso afani hiyamu hujibra hujjatayho kuni nama rabbitti wan bira edaw yokahu amanti islamum marra garafa latti ka argamu jede yadam yo akana jennu namnu mankamu ta'uta yokahu wanta isarrahim barbaachifnetti amanurra falla tahudanda rabbi malika gabbaramu tokolle hinjiru rabbi kenna qofa ka haqan gabbaramu haqa godatu wanni bira wanni gabbaramu malita bira haqan gabbaramu ta haqa godattu hinjirtu je rabbi kenna sura baqara aya shantami jaharati rabbi kenna akana jechuudan hiko rabbi male rabbi bira hinjiru jedu no ibsa kana male namni tokko amanti islamu masenu da jecha kana jedha yo jenne yo ulfi hin qabaatin ta islamu ma itin banatu islamanita tahu hin dandau namni wan sila itin wa banatu harka hin qabne wan ittihaja musan banate fudachu hin dandau namni la ilaha illallah onne isa ke satti qabsi famte dugan dugan isa biratti hin argamin la ilaha illallah ra hongoja amanti ke saserun isarra falla rabbin kenna dirqama nurratti gode tokko farati wani rabbi nurra barbadu isa male gabbaraman haqa akka hinjirre akka nuti mirkanesine yo kana kan mirkanesine tane nuti afanin jinna male rabbi ke nabiratti hujin ke nabutunu fudatama hinkab hujin kara rabbi rabai hundu fudatama hinkab ka kara rabbi ratti argame hundu fudatama qaba rahmata rabbi ka jelu wajin kanafu jech la ilaha illallah jidu onnete nakesati jalqaba waita islamum matin namirkane fachu barbanut gabrich rabbi tokko yomu la ilaha illallah rabbi male gabbara man haqa hinjuru jechu kana onne isa kes deddebi surra hindem yomu jecha kana onne ufi kesati fudate irra ufgafachu ra hindem yomu gabrich rabbi la ilaha illallah jechu jedukun mali sadar kan isa jete jecha ufi qalbi ufi kesade bise uf kesati hamma mirkane su dandahu takati yalu irrahindemu kuni qaida gabrich rabbiti gabrich rabbu yomu tokochum marabbi yomu mirkane surra tubati hindebu wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa akhiru da'wa alhamdulillahi rabbil alamin.